الرجيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. أي كالذين من قبلكم جرى منافقون دبت جريتم ربين كالذين من قبلكم جتون سنين كنكم ورئيسنين دراتي يا منافق توتا kaanuu jechuun ni ta'u warri isiniin duraa suni ashadda minkum isinirra jajjaboo turayya quwwatan jechuun humnatti giidoodhatti isinirra jajjaboo turanii waaksara jechuun baay'ee turan amwaalan jechuun qabeenyaa fi wa'oolaadan ilmaanitti illee fastamta'uu jechuun isaan sun ni bashannananii hayyee bikhalaaqihim jechuun yaa bikhalaaqihim jechuun carraa isaaniitti ni bashannananii fastamta'tum jechuun isinilleen bashannantan kunoo qananii tayya bikhalaqikum jechuun carraa keeysanitti isinilleen bashannan tayya kama istamta'a alladhiina min qablikum akkuma warri isiniin duraa bashannane sanitti bikhalaaqihim jechuun qooda isaanii yookiin carraa isaaniitti je wakultum jechuun seentan kalladhii kaaduu jechuun waan akka isaan itti seenaniitti seentanii jirtayya ka qawdiim jechuu alladhiin tun hayyee alladhii masdariyyaa jedhaniin jechuudha. Hayyee bakka tana qofa garre alladhii masdariyyaa taatu hayyee ka qawdiim jechuun akka isaan sun seenanitti isinii seentayya waan isaan keessa lixan hunda lixanii fixxayya ulaa'ika jechuun jara isiniin duraa sani habitat amaaluhum hojiin isaanii hundi duraa badde fi duniyaa wal aakhirati addunyaa fi aakhiraa keessatti duraa badde وأولئك إسان سني هم الخاسرون هنگون إسانما ور خسار مجرم سن إسنس كرا ساني جرتنيتي يسرو تنسرو سرا واجم ربين ألم ياتهم جتشون سيساني تندفنيجي جرى منافق توتا يرو خيتي خانت تندفني سيا إرقما نبأ الذين من قبلهم جتشون أدو والرئيسانين درا قوم نوح جتشون أدون أمة نوحي في وعاد جتشون أدون أمة عادي في وثمود oduun ummata samuuditti hin dhufneessa waqawmi ibraahim jechuun oduun ummata nabiyyallaa ibraahimitti hin dhufneessa wa asaabi madyana jechuun oduun ummata warra madyanitti hin dhufnee jamma oduun ummata shu'aybii isaanitti hin dhufne mookkami walmuutafikaati jechuun ayyee oduun ammaasis gandoota qombolfamtuu taatee jechu gombolfamtuu ayyee ganda rabbiin isaan gombolchesani ganda nabiyyallaa hiluuxiitiga amma rabbiin jibriil itti ajajee jibriil fuudhee dachii isaanii hunda akka jirtu fuudhee samii jala geessee hanqa hiyyansa lukkuu isaaniitii fi dutinsa saree isaanii hunda warri samii dhaga'utti janamma achii gad deebisee saniifuu muutafikaati gombolfamtuu yookiin kombolfamtuudha atatuum jechuun isaanitti ni dhufte jara sanii rusuluum ergamtoonni isaaniitti dhufte ummata amma dubbanne kana bilbayyinaati jechuun mucjizaa yookiin mallattoo dirree teessuun itti dhufte. فما كان الله ليظلمهم ربي وإسان مين ولكن كانوا أنفسهم يظلمون نفما في ميدان سايا اتأمنوا ددني إرقمتوتا خجبسيسني جل ديمو ددني فما في ميدان والمؤمنون فالا جرى دبري مؤمن توني ديراتي في والمؤمنات يجو مؤمن توني دبرتوتاتي فيا بعضهم جيشون قرين ثاني أولياء بعض جاللو قريداتي يأمرون يجو ولا ججن بالمعروف تلتودت نما ججنيتي وينهون نما دوركن المنكر أمتورا نما دوركن ويقيمون الصلاة يجو صلاة سريسني وجة جرقني ويؤتون الزكاة نما تزكبين ثاني زكاني خنة ويطيعون الله ورسوله ربي في إرجما ربي تتججني قريا أجج ربي تستيخ إرجما تسنقو تنجرسني. Ulaa'ika isaan akkasii san sayarhamuhumullahu gana Rabbiin isaanii rahmata godhuu taa'a. Inna Allaha Rabbiin aziizun hakiim jechuun injifataa ogeeysa. Saniifuu isaan rahmata godhuufii taa'a. Wa'ada Allahu almu'miniina Rabbiin baallama seenee jira muumintoota dhiiraatii fi walmuuminaati jechuun muumintoota dubartootaatiifis baallama seenee jira jannaatiin ooyruu tajrii min taatihaa jala siidhaa yaatu alanahaaru laggeen jannata khaalidiina fiihaa achi keessa katattaan haala ta'aniin jarri kuni wamasaakina xayyibatan jechuun manneen babbareedduu hayyee manneen gaggaarii hunda Rabbiin baallama seeneefi jannaatiin irratti axxafne jechuun magaa jannaatiin ooyruu baallama seeneefi wamasaakina xayyibatan ammaasiisi bootaa babbareedduu achi keessatti fooqiilee babbareedduu hunda baallama seeneefi jira Rabbiyya fi jannaati adnin jechuun ooyruu qubsumaa san keessatti adni jechi juukun maali qubsuma jechuudhamma ooyruu qubsumaa san keessatti Rabbiin baallama seeneefi jira waridwaanun min Allah inumaa kana hundarra je jaalala Rabbiin isaanirraa jaalatuutiitu akbaru jechuun kana hundarra guddaadha jannataa fi wala ammaasii fooqiilee jannataa sanirra wanni jabduun maali waridwaanun min Allahi jaalala Rabbiirraa ta'eetiitu akbaru irra guddaadha kana hundarra dhaalika jechuun kan harkatuun ammoo yaa huwa alfawzu alcaziimu jechuun milkii guddaadha. Yaa ayyuhan nabiyyu jechuun yaa nabii Rabbii jaahidil kuffaara jechuun jara koo kaafirtootaatitti qabsaawi wal munaafiqiin jechuun jara munaafiqtootaattis qabsaawi ati yaa ergamaa kiyya kaafirtoota maaliin itti qabsaawa munaafiqtoota maaliin itti qabsaawa dhiiroo seeyfii meeqa Rabbiin gartee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami quraana keessatti ajaje jan seeyfii afuritti ajajee jiraa jan mee seeyfiin afran sun tamii seeyfii jara kaafirtootaa irratti bobbaasuu qabuu fi akkasuma ammaas seeyfii jara yahudaadhaatii fi hayyee jara kiristaanaa irratti bobbaasuu qabuu fi seeyfii munaafiqtoota irratti maasis bobbaasuu qabu jayya seeyfii jara mushriktootaa irratti bobbaasuu jechuun maasiisi amma duuba ree asitti jaahidil kuffaara kaafirtootatti qabsaa'u atiyya hayyee seeyfii teetii fi akkasuma arrabaanis wal munaafiqiina jechuun jara munaafiqtootaa irrattis bobba'iyya hayyee maal jechuu demaree munaafiqtoota seeyfiidhaan isaaniin loli jechuu odoon ta'in arraba keetiin jechuuf deema waqluud aleehim isaanitti jajjabeessuma dubbii saniifuu haala kee laaffisinii fi xabiyaa tee isaanitti jijjiiri hayyee fuula bareedaa keen harkin jarri kun akkanaa jeeya wamaawaahum jahannamu jechuun galoon isaanii ibidda jahannami wabiisal masiiru bakki isaan itti deeman sun waywaa hammaattee jamma ibidda jahannam waan hin uumenaa beekaa bakkitti isaan deeman suni waynuma hamtuudha yaalifuuna billaahi Rabbiin kakatan jarri munaafiqtoota maa qaaluu jechuun hin jenne jaanii jechumma maantu naafiyaa goona jechuudha maa qaaluu waan jaan kakatanii odoon ta'in hayyee maa qaaluu hin jenne jaanii kakatanii walaqad qaaluu kan jaanii turan kalimatal kufri jechuun jecha nama kafarsiiftu kan ijaan jemma jecha kufriidha kan ijaanii hin jenne jaanii kakatanii Su'aanni tun eenyu keessa buute jan Abdallah ibn Ubayyi keessa buute jechuudha guyyaa lola Banil Musxaliqi jechuun magaa jara lamaatiitu wal lolee jan gurbaa muhaajiraatii fi hayyee gurbaa warra ansaaraa ka warra madiinaadhaatiitu wal lole isaan kun wal lollaani Abdallaa Ubayyiitis lafaa ka'ee gara ansaarichaa san galee uummata muumintootaa waliin dha'uudhaaf jecha ka muuminaa kunis ka silaa muhaajiraa kunis yaalal muhaajiriina jee jan yaa muhaajirtoota naa dirmadhaa jemma kunis ka ansaaraa kunis yaalal ansaari jee yaa jara ansaaraa naa dirmadhaa jemma sababaa tanarratti Abdallaa Ubayyii ma gara ansaaraa san galee waan biraa haasawe jechuun magaa maa masalunaa wa masalu Muhammadin jeejan fakkeenyi keenyaa fi fakkeenyi nabi Muhammad kun waan taane illaa ka masalil qaa'ilii akka fakkeenya namticha maymaakaaf jee malee sammin kalbaka ya'kulka jemma sammin jechuun gabbisi kalbaka saree ta'e gabbisi ya'kulka jechuun boodasuma nyaataa saniifuu jara kana manumaatiitu firra galchee kana if godhe jeejan amma hayyee tokkootiitu maasiisi yoo wanni nabi Muhammad jiru kun dhugaa taate je la'in kaana maa qaala Muhammadun sidqan yoo wanni nabi Muhammad jiru kun dhugaa taate inumaa nuutiitu harreedhaa jeejan ammagaa dhugaa mitii jechuuf deema jechuun. Hayyee, sani kan amma namni biraa kan muuminaa tokko dhaga'ee ergamaa Rabbiitti dhufee hime. Hoggaa kan amma ergamaa yaamee gaafate. Aboo, ati maalirra dhaabbateeti kas jette jennaan, hin jenne wallaahi jee kakate jaan. Abdallaa Ubayyiitis akkasi kakate jechuun dhufanii jalaa himnaan. Hayyee, maa qaaluu hin jenne jaaniiti. Walaqad qaaluu jechuun kan ijaanii turan. Kalimatal kufri jechuun jecha kufriidha kan dubbatan amma. Wakafaruu jechuun aboo kan kafranii jiran baada islaamiin, eega duraan isliminnaa mul'afatanii booda, eega isliminnaa mul'ifatanii je, baada izhaari islaamiin jechuma, eega duraan amantii mul'ifatan booda kan kafran. Wahammuu jechuun ni yaaddawan isaan, bimaa lam yanaaluu jechuun waan hin arkannetti yaaddawan jemma. لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل جيجتهم. سنيس أن يجي عبد الله أبي جي، والله في درا يو دچاني غرا مدينة دا warri biyyaa nuti ummanni jajjaboon kun firraa yaasuu qabna. Maal al-azalla jechuun ummata galtee nu bira galee biyya teenya galee kan nu godhu kana firraa yaasuu qabna. Yaasuu hin danda'u ifumaaf jeetii jemmaga. Wahammuu jechuun ni yaadda jarri munaafiqtoota. Bimaa lam yanaaluu jechuun waa hin harkannetti. Wamaa naqamuu isaan sun waan jibbine illaa naqnaahumullahu rabbiin isaan duroomsuu malee, warasuuluu jechuun ergamaan rabbiitiis isaan duroomsuu malee jibbine. Min fadlii jechuun tola isaarraa rabbiin amma ergamaa isaanii fidee biyya isaanii tana biyya nagayaa godhee, akkasuma biyya rizqiidhaa godhee, ayyee amantii bareedduu tanaan isaan duroomsuu malee waan jibbine bar jarri munaafiqtootaa kuni. Fa'in yatuubuu jechuun ifii dura yoo tawbatan isaan yakuu khayran lahum isaanumaaf irra gaarii taje. Wa in yatawallaw yoo didanii garagalan ammoo yaa yu'azzibuhumullahu rabbiin isaan ni qixaaxa azaaban aliiman jechuun qixaaxa laaleysa fi duniyaa wal aakhirati, addunyaa fi aakhiraa keeysatti jemmagaa. Addunyaa keessattis akka fedhan hin harkatan jechumma. Isaan addunyaa keessatti quraanni isaan arrabsa, nabi Muhammadis isaan arrabsa, halkanii guyyaanuma yaaddawani. Wamaa lahum jechuun isaaniif hin taane, fil ardi jechuun dachii addunyaa tana keessatti, min waliyyin jechuun tiisaadhaa fi walaa nasiirin dirmataan isaaniif hin taane. Abdallaa Ubayyiitii fi warra Abdalla fakkaatu saniif jechuun magaa. Ummanni bifa tanaa kun ummata baay'eedha. Jarri munaafiqtootaa hundinuu wanta ergamaa tuqu, waan jara muumintootaa arrabsuu yeroo baay'ee haasawaa jirani. Rabbiin waluma qabaadhatti jecha isaanii hime jechuun magaa. Waminhum isaanirraa ni jira, jara munaafiqtootaarraa ni jira je, man ahadallaha jechuun nama ahaddii rabbiif seenee jira. Maal je'eme? La'in aataanaa jechuun wallaahi rabbiin yoo nuu kenne, min fadlii jechuun tola isaarraa rizqii yoo nuu kenne, inni tola nutti oolee yoo nuu kenne, lanasaddaqanna wallaahi ni sadaqanna jee janamma. Kun yoo eenyu dhiiroomee akkana jee? Kun Sa'labaa jedhama jan. Namtichi kuni ergamaa rabbii dhufe, ergamaa rabbiitiin naa kadhadhu jee janamma. Mee addunyaa tana naa kadhadhu, yoo rabbiin rizqii na kenne wallaahi niin sadaqadha jee kakate jemma. Walanakuunanna jechuun wallaahi ni taana, min assaalihii warra toltu hojjete sanirraa taana jemma. Sa'labaan akka jee san hujiiran oolchine jaan. Akkas jee ergamaan ni kadhatee fi akkasitti rabbiin re'eetti kennee, re'ee isaa tanaan ka'ee achi bahee jan. Madiinaa kara gaaraatti chiiniiqee aboo rabbiin itti kenne seetaa miti, re'een hortee hortee laga guutti jan. Ergamaan hoggaa hoggaan geettuma erga, mee aboo qabeenya keessanirraa zakaa jeetumatti erga. Waggaa tokkoffaa duraattuma kennee, waggaa lammaffaa waggaatti deebi'an amma aboo tuni gibirumamaan jenne jemme, maqaa jijjiirtanii maal irraa zakaa jettanii miti, gibirumamaan jenne jeejaan. Ayyee, waan duraan kakate san hunda duruu irraanfate jechumma. Saniifuu namni maal godhuu qaba jaan? Dirqama firra kaa'uu qabdu jechuudha. Nazrii wannummaan dhoorkamteefu waan akkanaa tanaafi. Namni nazrii godhe hundi tokko tokko yoo ta'e malee numa kufa jaan, bakkaan hin gayu. Walanakuunanna jechuun wallaahi ni taana, min assaalihiin jechuun warra toltuu hojjeterraa taana jemma. Namuu waggaa jalqabaa kan amma dura fireeshii dhufu rabbiif jecha kuno ayyooniin gibbii tanarraa marraqamee asii gabba'e birrii 3000 niin kenna jakuun kun ammoo birrii 1000, kun ammoo damoosa kiyya, mindaa kiyya kaniin gara duraa fudhadhu niin ergaa masgida kanaafin gargaarsa erga ja. Namni erge hanqammaatti yoo nama waa xiqqoo taate malee wanni sun hojiirra ooltu jechuudha. Akki sun hin barbaachisu, dirqama kanaaf irra kaayuurra. Ifuma keessa niyattee toofaa cal jechuu irra jira gaa. Falammaa aataahum, hoggaa Rabbiin isaanii kennu, min fadlii jechuun tola isaa irraa hoggaa Rabbiin rizqii isaa kennuufiya, bakhiluu bihi jechuun isa ni qorqodani, ni dhoorkatan, watawallaw jechuun garagalan akka jaansan irraa, wahum mucriduuna, isaan garagaloodha, aaduma isaaniittuu garagaloodha jayya. Ayyee, faaqabahum jechuun Rabbiin isaanitti booda aanse, nifaaqan jechuun munaafiqummaa booda aanse, fi quluubiim, qalbii isaanii keessatti Rabbiinis fideetuma munaafiqummaa bakka buuse jaabaramma, ilaa yawmi yalqawna, wanka guyyaa isa qunnamaniitti. Maaliif jennaan baattiin sababiyyaadha. Bimaa akhlafu Allaha, waan Rabbitti diiganiif, maa waaduu, waan isaa baallama seenan san waan Rabbi diiganiif, wabimaa kaanuu yakzibuuna, waan kijibaniifi. Eereefuun tana maal jemma? Lain aataanaa min fadlihi lanasaddaqanna walanakuunanna min assaalihiin jemma. Ni kijibe jechuudha. Warra toltuu hojjetuus hin taane, sadaqaa baanu saniis hin sadaqanne. Alam ya'lamuu, sa jarri kun hin beeyneesa jemma Rabbiin? Anna Allaha ya'lamu, Rabbiin akka beeku hin beeyneeyi? Sirrahum jechuun dhoysaa isaaniitii fi wanajwaahum jechuun mata baa isaanii yookiin maqoo isaaniitis akka Rabbiin jalaa beeku. Sirrahum jechuun iccitii isaaniitii fi wanajwaahum jechuun mata baa isaan waliin ichi baanii maqoo isaan haasawan sayya. Waan Allaha allaamul ghuyuubi, Rabbiin waan nama hundarraa fagoodha akkaan beekaan beeyneesa? Jumlaan waan Allah tun eessa irratti attafamti? Anna Allahumarra dhayxe jechummaa. Waan Allaha allaamul ghuyuub, Rabbiin waan isaanirraa fagoo hunda ni beekaa hin beeyneehi? Hogguma jalqaba isaan akkas jaan sanuu Rabbiin ni beeka karaa isaan deemuu ta'an. Akkasuma wajjin iccitii isaan haasawanis jalaa beeka, maqoo isaan ammaa waliin maqoo baanii haasawan saniis ni beeka jamma. Alladhiina yalmizuuna almuxawwiciina, alladhiina jechuun isaan sunuu, yalmizuuna jechuun warra arrabsanii, almuxawwiciina jechuun warreen tola oolayya, min almuuminiina jechuun muumintoota irraa warra tola oolan, fi sadaqaati jechuun kennaa keeysatti, walladhiina laa yajiduuna jechuun warran harkanneefiya, illaa juhdahum jechuun dandeeytii isaanii malee, fayaskaruuna minhum jechuun isaanirraa hayyee ni ashoofan, isaanitti hayyee qishnaa godhan, hayyee isaanitti ashoofanii. Sakhira Allahu minhum, aboo Rabbiin isaanitti ni ashoofa, walahum, isaanii ta'aadha, azaabun aliimun, qixaan ilaale. Isaan amma jarri kunis munaafiqtoota jechuudha. Warra tola oolanii qabeenya isaaniirraa waan guddaa kennan, warra akka Abdurrahmaan ibnu Awfi kana jechuudha. Hayyee, warra maallaqa guddaa baasee kennu. Haazaa muraa'in jedhan, kuni harkisiifataadha malee, ana harkaniif deema malee dila kana maal godhuu kenna jedhan. Amma warra maasiis tabaroo isaanii yookiin humna isaanii malee, hayyee qixuma danda'an malee warran harkanne saniinis. Yaa namticha tokko muumintoota keeysaa jechuudha, abaa keeysamaa ka jedhamu, hayyee suguda timiraati fuudhee kenne jedhan. Rabbiif amma kana laalaniiti, inna Allaha laganiyyun an saa'i haazaa jedhan. Aboo Rabbiin suguda namticha kanaarraa dureeysa, maal itti godha suguda tokko, maal godhuu Rabbi jecha kenna jedhan. Amma ka heddummeeysee kenneenii wooma jedhan, ka xiqqoo kenneenis wooma jedhan, lachuutuu duraan ba'uu. Jarri kuni ummata arrabaa nama tuttuqu jemma. Warra karaa Rabbiitiif jecha dhaabbatee kheyrii hojjetu hundaa'uu ni tuqan. Amma fakkeenyaaf nama areeda dheerifatee deemu, akkasuma maasii surree gabaabsatee, kofoo gabaabsatee deemu, boo kun dhiisi bar ifiif akkana malee keeysi isaanii waan biraatii jan. Amma keeysaan karkarroodha, gubbaarra nama fakkaatan malee miti, ummata isliminnaan keeysa malee gubbaa mitii jaan. Kijiba jiin kuni aadaa munaafiqtootaati jechuudha. Namni muumintoota laalee hujii isaaniirra dhaabbatee beekaa qabeenya dila kana kenna malee, aboo kun dura amaneen jiru, haana harkaniif deema ja, waan isa keeysa jiruuni nama biraarra haasawa jechuun magaa hattuun hattuu nama seetii jan. Istaghfir lahum jechuun isaaniif araarama kadhadhu ati yaa ergamaa, aw laa tastaghfir lahum jechuun yookiin kadhatiniifi. In tastaghfir lahum, yoo isaanii araarama kadhatteesi, 70 marratan, yeroo 70 jechumma faraqaa 70 yoo kadhatteefis, falan yaghfira Allahu lahum, Rabbiin isaaniif hin araaramu. Amma Rabbiin maal jechuunii deema Nabi Muhammadiin? Jara munaafiqtootaa feetu araarama kadhadhuufi feetun kadhatiniifi, Rabbiin isaaniif hin araaramu. Yaa ayyee, dhugaadha. Dhaalika jechuun kuni bi'annahum kafaruu billaahi, isaaniitiitu Rabbi kafree tanaafi wani Rabbiin isaaniif hin araaramneef jechumma. Bi'annahum kafaruu billaahi, isaaniitiitu Rabbi kafire, warasuulii, ergamaa Rabbiititti kafrayya. Wallaahu, Rabbi, laa yahdi alqawma alfaasiqiin, warra heeraa fi seera isaarraa beefe Rabbiin jara san hin qaceelchu. Warra shari'aa isaarraa bahee fedhii lubbuu isaanii jala deemu kana hin qaceelchu Rabbiini. Ergamaan ammoo asirra dhaabbateeti Abdallaa Ubayyii irratti salaatee janamma. Umar ibn Khattaab yeroo san ni gaafate: "Yaa ergama, maal godhu isa kana? Araarama kadhattaafi jee. Jarri kun warra muumintoota arrabsaa jiranii, warra nu arrabsaa jiranii, akkamitti isa kanarra dhaabbattee salaattaa? Rabbiin na filachiisee bar jeen imma. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum naan jee jemma. Ergamaan waan garaa laafaniif jecha, ayyee, waan rahmata qabaniif jecha, faraqaa 70 yoo kadhatteef isin araaramuu jee malee, 70 ol yoon kuchiisee kadhadheef araaramuuf hin dhabuu ta jettuun kajeellaan na keessa jirti jemma. Farihal mukallafuuna jechuun warri hafan sun ni gammadayya. Bimaqaadiim jechuun tattaa'uu isaaniitti. Bimaqaadiim jechuun hafuu isaanii sanitti ni gammadanii. Khilaafa rasuulillaahi, ergamaa Rabbii jalaa hafuu sanitti ni gammadayya. Guyyaa lola Tabuuk jechumma waggaa salgaffaadhaati. Jarri munaafiqtootaa sun fariha jechuun ni gammadanii. Almukallafuuna jechuun warri hambifaman sun dhufaniiti ergamaa Rabbiitti uzrii himatan jechumma. Akkana anis nama qa'ee naa eeguu hin qabu, nama ijoollee keessa naa taa'u hin qabu, qa'een tiyya hadiyyoodha jedhanii waan adda addaa kijiba himatan jechumma. Sanii ergamaan haya hafaa jee hayyama godheefigaa. Fariha almukallafuuna, warri hambifaman sun ni gammadanii. Bimaqaadiim jechuun tattaa'uu isaanii sanitti gammadayya. Khilaafa rasuulillah, ergamaa Rabbii jalaa hafanii tattaa'uu sanitti. Wakarihu jechuun ni jibbani. An yujaahiduu, qabsaa'uu jibban. Biamwaalihim wa anfusihim yaa ayyee, qabeenya isaaniitii fi lubbuu isaaniitiin. Fi sabiilillaahi, karaa Rabbiitiif jecha. Waqaaluu, ni jallaa, tanfiruu fil harri, ayyee, ho'a keessa akkana jettaniin bayinaa janama gara lolaa. Laa tanfiruu jechuun laa takhrujuun, bayinaadha. Ilal jihaadiin, gara lolaan bayinaa. Fil harri jechuun yeroo ho'aa kana jan. Qul, jeeti yaa ergamaa kiyya, naaru jahannama jechuun ibidda jahannamiitiitu. Ashaddu harran jechuun oowwatti irra jabaadha. Oowwi ka jahannamiitiitu raamaadha. Law kaanuu yafqahuuna, odoo beekanii isaan hin beeyne malee. Falyadaakuu jechuun haa koflaniimma. Qaliilan jechuun xiqqoo haa koflanii hanqa addunyaarra jirayya. Walyabkuu kasiiran, ammoo baay'ee booyuu ta'an booda immoo fuula dura. Jazaa'an jechuun galata haala ta'eeni. Bimaa kaanuu yaksibuuna, waan isaan hojjetaniif. Falyadaakuu qaliilan je, hanqamma addunyaarra jiran kana haa bashannanii koflanii jaabar. Walyabkuu jechuun gana booyuu ta'anii. Kasiiran jechuun gana dhugaa ibidda jahannam seenan baay'ee booyuu ta'anii. Jazaa'aniin galata haala ta'eeni. Bimaa kaanuu yaksibuun, waan isaan hojjetaniif jecha galatamma wanni suyyaa. Fa'in rajaaka Allahu, yoo Rabbiin si deebiseeti yaa ergamaa. Ahaa, ganaa ta'uu maaltu nu garsiise? Jara kanaatiitu warra booyuu miti. Imma isaan kun addunyaa irra baantaami. Addunyaa irratti Rabbiif jecha ummata booyuu miti imma isaan. Saniifuu hiikummaan isaatu akkana ta'uu qabdi. Falyadaakuu qaliilan jechuun addunyaa irra hanqa jiran xiqqoo haa koflanii jeuma. Wal yabkuu kasiiran ammoo baay'ee fuula dura booyuu ta'an jechuu isaan. Saniin fassaruu qabna, contextualiin fassarraa jedhan. Wal yabkuu jechuun haa booyanii, kasiiran baay'ee haa booyanii. Tana yoo jenne, jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuuna jeemire. Haya gaa, duuba baay'ee booyuun isaanii kuni yoo ibaadaa Rabbiitiif taate, jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuuna akkamitti jenna? Waan amma asitti hojjetan kana gana galata akkachuu ta'an jechuu deema Rabbiin. Fa'in rajaaka Allahu, yoo Rabbiin si deebise, ilaa xaa'ifatin minhum, gara garee isaanirraa ta'etti. Fastaazanuuka, yoo hayyama si gaafata wilii. Lilkhuruuj jechuun si wajjin bahuudhaaf yoo hayyama si gaafata yee. Faqul, jeenati yaa ergama, lan takhrujuu jechuun hin baatan. Ma'i jechuun na wajjin hin baatan. Abadan jechuun inumaa baatan jiinitti himi. Walan tuqaatiluu jechuun ganaallee hin loltani. Ma'i jechuun na wajjin hin loltan. Aduwwan, ayyee, diinaan hin loltan. Eega lola Tabuuk irratti haftan wilii anuma jalaa hin deemtan jii jala muriitti himi. Maaliif jennaan, innakum radiitumin, isinni jaalattani. Bilqu'uudi jechuun tattaa'uu jaalattayya. Awwala marratin jechuun taraa duraatu jechumma. Faraqaa duraatu eega taa'uu filattanitti ganaas nu jalan baatan jiitti himi. Faquuduu jechuun tattaa'aa ji'iini ma'al khaalifiina, warra hafe wajjiin, ammagaa beeraa fi ijoollee faa wajjiin, akkasuma ammaas manguddoo hayyee gara lolaatti ba'uu hin dandeenye wajjiin tattaa'aa jiyya. Walaa tusalli jechuun hin salaatin akkanaa jettee yaa ergamaa. Alaa ahadin minhum je, tokko isaanii irratti hin salaatin, jara munaafiqtootaa kana. Maata jechuun ka du'e irratti hin salaatini. Abadan jechuun inumaa ka du'e jechuun magaa abadaniin zarfiidha. Maatatti rarraasuu hin qabdu jechuun zarfii tana. Abadanii eessa rarraafna? Walaa tusalli rarraafna jechuun abadan jechuun inumaan salaatin jechuudha malee. Walaa tusalliin hin salaatini alaa ahadin minhum maata, tokko isaanii ka du'e irratti hin salaatini. Abadan jechuun zalaalamitti ka du'e jenneen fassarru jechuudha. Abadan jechuun inumaa irratti hin salaatin jennamma. Walaa taqumiin hin dhaabbatin alaa qabrii, qabrii isaarra awwaalchaaf hin dhaabbatin ati kanaa jettee yaa ergamaa. Innahum kafaruu billaahi, isaan Rabbi kafranii, warasuulii, ergamaa Rabbiitti kafranii. Tanaafi ta'liilan jumalii jedhaniin jechumma. Innaan duraanuu ta'liilan jumaliyyiidha jedhan, sababii himu jirte jechumma. Wanni irratti hin salaanneef, wanni qabrii isaanii irra hin dhaabbanneef maali? Innahum kafaruu billaahi, isaaniitiitu Rabbi kafree, tanaafi warasuulii, ergamaa Rabbiitti kafranii. Wamaatuu, ni du'anii, wahum faasiquun, haala shari'aa Rabbii irraa ba'oo ta'aniin du'an. Ajaja Rabbii irraa ba'anii waan du'aniif jecha, odoo shari'aa jalan deemin isliminnaa irratti waan hin du'iniif jecha irra salaatuu hin qabdu jemma. Sababiin Rabbiin ayata kanarra buuse, Umar ibn Khaxaab lole jechu ergamaadhaan. Ergamaa loluullee hin danda'u, abaduu dura dhaabbate hanqa danda'utti jechumma. Inni ayannummaanuu sababii eenyu buute? Abdallah ibn Ubayyiiti. Abdallah ibn Ubayyi inni ra'iisul munaafiqiina, mataa munaafiqtootaati jechuudha. Mataa munaafiqtootaa ta'uu isaatii wajjiin ergamaa Rabbii dura dhaabbachaa ture. Akkasuma wajjiin ilma tokko ka Abdallahi jedhamu, saabaa Rasuulaa nama cimaa qaba jechumma. Kan amma hoggaa abbaan isaa du'u inni ergamaa bira dhufee ergamaadhaan, "Yaa ergamaa, dowrii keessanis naa kennaa, akkasuma maasii abbaa kiyya irrattis naa salaataa," jee gaafate jaan. Akkasii ergamaan haya je'eni baallama seeneefi abbaa isaa maasis dhaqeeti irra salaateef jechuudha. Eega isa awwaalan booda hoggaan odoo biyyee irratti hin dachaasin mudawwara isaanii san hin kennineef. Amma qamisa isaanii kan inni gaafate san hin kennineefi. Akkasi baasaa jee ergamaan qamisa baafatee kenneef jechuudha. Akkasi qamisa saniin fuudhanii awwaalan. Sababaa sanitti Rabbiin ayata kana buuse jechuudha. Umar ibn Khaxxaab dura dhaabbate, akkamitti isaan kanarra salaattaa? Jara munaafiqtootaa irratti akkami salaata? Namtichi kun nama nu jibbaa ture je'ee dura dhaabbate Umar ibn Khaxxaab. Ergamaan ammoo, Rabbiin na filachiisee jira, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum jee, 70 yoo hayyama yoo araarama kadhatteefi Rabbiin isaaniif hin araaramu jee, 70 ol yoon kadhadheef araaramuufiin oolu ta jettuun yaadee je'eeni jechuudha. Saniif hurrumattiin salaata jee ergamaan dideera salaate. Aayanni kun buute jechuudha. Akkasitti ergamaan, "Lakki, Umar garree," jedhma dubbii. Ayyee, akkasitti Rabbiinis Umar ibn Khaxxaab qunname jechuu, jecha isaatii wajji wal galte dubbiini. Walaa tucjibka jechuun sin jaalachiisini, yookiin walaa tucjibka jechuun sin dinqisiisin, amwaaluhum jechuun qabeenyi isaaniitii fi wa awlaaduhum, ilmaan isaaniitiin ajaa'ibsiisin. Innamaa yuriidu Allahu, Rabbiin ni fedha, an yu'azzibahum jechuun isaan qixaaxuu fedha, bihaa jechuuni ayyee qabeenyaa fi ilmaan saniin isaan qixaaxuu, fi duniyaa, addunyaa tana keessatti jammaa. Odootuma addunyaa ari'anuu, odootuma qoonqoo ilmaaniiti ori'anuu addunyaa irraa adeemanii jechuu barbaada. Watazaaqa anfusuhum, lubbuun isaanii kabaatu fedha Rabbiin, wahum kaafiruunaan, haala kaafirtoota ta'aniin jemma. Kana jechuun isaaniitiitu jallina filate jechuudha. Maaliif isaanis Rabbitti ashoofan? Saniifuu Rabbiinis maal godhe duuba? Yuqaadicuuna Allaha, isaanummaanuu Rabbi sobu jiran amma. Walladhiina aamanuu, warra amane sossobanii. Kanaaf Rabbiin tana galata galcheefi. Waidaa unzilatiin, hoggaa buufamte yaa ergamaa, suuratun jechuun suuraan takka hoggaa buufamte, an aaminuu billaahi, Rabbitti amanaa jechuudhaan, wajaahiduu jechuun qabsaawaa jechuudhaan hoggaa buute, maa rasuulii, ergamaa isaatii wajjin, istaazana kaan hayyama si gaafata. Uluxxoowli jechuun warri humna qabu je. Uluxxoowli jechuun warri qabeenya qabu, warri harki isaanii bal'aadha. Minhum jechuun jara munaafiqtootaarraa. Waqaaluu, ni jan isaanuma ayyee dhabaniiti miti. Zarnaa jechuun nu dhiisi jaanii. Nakun jechuun ni taanaa nu dhiisi. Zarnaa jechuun utruknaa jechuun magaa nu dhiisi yaa ergamaa. Nakun jechuun ni taana. Ma'al qaa'idiina jechuun warra tattaan kana wajji taanaa nu dhiisi jedhan. Ijoollee fi manguddoodhaa fi akkasuma maatii dubartootaa wajji tattaana. Isaanii wajji qa'etti hafnaati nu dhiisi jedhanii si gaafatan. Raduu jechuun ni jaalatan isaanii. Bi'an yakuunuu ta'uu jaalatan yaa. Ma'al khawaalifi jechuun warra hafe wajji ta'uu jaalatan. Waxubi'a jechuun ni hagoogame. Alaa quluubihim jechuun qalbii isaaniitiitu hagoogame. Fahum laa yafqahuun jechuun isaan waa takka hin beekan jemma. Beekumsa hin qaban. Waan irra isaanii caaluu fi hayyee waan isaanii bu'aa qabuu fi ta'e isaanii bu'aa hin qabne edda hin beekan amma. Laakiin rasuulu garuu immoo ergamaa fi walladiina amanuu ma'u warri ergamaa wajjin amananii jiran jaahaduu jechuun ni qabsaawan ni duulan bi amwaalihim qabeenya isaaniitii fi wa anfusihim lubbuu isaaniitiin ni qabsaawayya wa ulaa'ika isaan akka isa lahumul khayraatu toltuun isaanii taatuudha toltuun baay'een wa ulaa'ika isaan akkasii sun humul muflixuuna milkaa'oon isaanuma a'addallaahu lahum rabbiin isaaniif qopheeyse jannaatin tajrii jechuun ooyruu yaatu san qopheeyseefiya min taatihaa jalasiidha alanhaaru laggeen san yaatu khaalidiina fiihaa ooyruu san keessa katattaan haala ta'aniin hoggayyu dhaalika alfawzu alcaziim jechuuni ooyruu kasii san arkachuun milkii guddoodha. Waja'a almu'azziruuna warri uzrii himatan ni dhufan min al'a'raabi hayyee warreen tiifatte irraa jeeyya hayya jemma mu'azziruuna jechuun warra uzrii himatan ka rabbilleen uzrii kaayeef jechuu janamma. Waja maalirraa beeyna dhiiroomi bakka tanatti mufassirtoonni wal dhabanii jiranii jiran jaa'al mu'azziruunaan ummatuma munaafiqtootaa akkuma munaafiqtoota reefu sanitti warra odoo uzrii hin qabne uzrii himatu jechuudha moo warra uzrii qabaateetuma uzruma isaanii san bayyansuu dhufu baana dhiiroo san baanuu irratti wanni nu qaceelchu waqa'ada alladhiina kadhabuu jechuu taa'aa jela ammatumatti wajaal mu'azziruuna jechuun warri uzrii himatan warri uzrii qaban ni dhufayya min al-a'raabi jechuun warreen tiifattee irraa warri uzrii qaban ni dhufan jemma liyuuzana lahum akka isaaniif hayyamni godhamuuf ni dhufan waqaada alladhiina kadhabu allaha wa rasuulahu haala tattaa'u jiruun jemma waa wattiin waa wal haali jechuudha waqaada jechuun kan tattaa'ee jiru alladhiina kadhabu allaha warri rabbii fi wa rasuulahu ergamatti kijiban sun odoo tattaa'anu sayusiibu alladhiina kafaruu warra kafre san gana tuquu taa'a minhum jechuun isaanirraa warra kafre san gana tuquu taa'a azaabun aliim qixaan ilaalee isaan jemma saniifuu mu'azziruunaa warra uzrii qabu jechumamma warra gartee dhukkubnitti jiru warra fayyadamni adda addaatti jiru yaa jaruma akkasii san baana jechumma leeysa jechuun hin taane jemma rabbiin ala du'afaa'i jechuun warreen lallaafoo irratti manguddoo fayyaa hin qabnee fi dubartootaa fi walaalal mardaa jechuun dhukkubsattoota irrattiis hin taane walaalal ladiina laa yajiduuna jechuun warran arkanne irrattiis hin taane maa yunfiquuna waan silaa gartee baasan jechuudha karaa rabbii irratti waan baasan masruufaa fi sinqii isaanii warran qabne jechuuf deemamma isaan san irratti hin taane harajuun diliin hin taane idaa nasahuu lillaahi hoggaa isaan rabbiif toltuu yaadan hoggaa biyyatti hafan amma yoommoo ganda keessatti hafanii waan biraa hojjetan ayyaadha diliin irruma jirtiif deemamma idaa nasahuu lillaahi jechuun yoo rabbiif toltuu yaadan eegaafan booda warasuulii ergamaa rabbiitiifis yoo toltuu yaadan amma isaan maaliif namoota dandeettii qabu kakaasuudhaan hayyee karaa islaminaa irratti nama kakaasuudhaan yoo nasihaa yaadan jechuun magaa rabbiif nasihaa yaaduun akkami mee dhiiroo rabbiif nasihaa yaaduun jeema mufassirtoonni gariin haqa rabbii haqa namaa dura dabarsuudha janamma saniifuu eega qa'etti hafan booda yoonii fi haqa rabbii haqa namaa dura dabarsanii hayyee karaa rabbii irratti ummata dammaysaa yoo jiraatan humaa diliin irratti hin jirtu maa alal muhsiniina jechuun warra toltuu hojjetan irratti hin taane min sabiilin jechuun diliin hin taane diliin hin taane jemma wallaahu ghafuurun rahiim rabbiin isaaniif araaramaadha isaanii raamata godhaadha infiruu khifaafan wa siqaalan jennechi gaditti infiruu jechuun gara lolaa bahaa jen khifaafan jechuun harka qalleeyyii haala taatanii fi wa siqaalan jechuun ka qabeenya qabdan haala taataniinis jennemma akkasuma maatis infiruu bahaa jenne khifaafan jechuun dargaggeessa haala taatanii fi wasiqaalan manguddoo haala taataniinis jennemma. Nama guddaa taatanis gara lolaa bahaadha jennechitti. Infiruu bahaa, siqaalan jechuun dhukkubsatoo haala taatanii fi khifaafan jechuun hayyee kafayyaa qabdan haala taatanii fi wasiqaalan dhukkubsatoo haala taataniin jennee turre machitti. Saniifuu fassaarii san hundarrattuu aayanni sun shaaramee jira jechuudha. Kanaan shaarame yoonii fi warra dhukkubsatee jiruu fi kan dhukkubsatin jennu ta'e, warra qabeenya qabuu fi kan qabne jechuu yoo ta'e, leeysa ala du'afaa'i walaa alal mardaa kanaan shaaramee jira siin jaa shariin bakka tanatti. Walaa alalladhiina warreen ammaatiisi idaa maa ta'u ka hoggaa si dhufan litaamilahum akka ati isaan korsiiftuuf jechumma hoggaa si dhufan qulta jetteen irrattis diliin hin taane. Namoota meeqa ka diliin irratti hin jirre? Ala du'afaa'i warreen lallaafoo jen, walaa alal mardaa dhukkubsattoota jen, walaa alal ladhiina laa yajiduuna maa yunfiquuna warra harka qalleeyyii ta'e irratti jennu maatis, walaa alal ladhiina warra irratti maatiisi alladhiina idaa maa atawka isaan sun hoggaa si dhufan litaamilahum akka ati isaan korsiiftu waan yaabbatan hin qabne imma isaan qulta jechuun kan ati jetteen san laa ajidu jechuun ani hin arku ma ahmilukum alayhi waan inni irratti isin korsiisu hin qabu kan ati jetteeni. Tawallow jechuun ka garagalayya wa a'yunuhum jechuun haala ijji isaanii tafiidu jechuun dhangalaatuun min addam'i jechuun imimmaan haala dhangalaaftuun ka garagalayya hazanan jechuun yaadda'uudhaaf jecha allaa yajiduu jechuun harkachuu dhabuu isaaniitiif hiraaranii maa yunfiquuna waan kennan lubbuu isaanii irratti jemma masruufa dhabuu isaaniitiif sinqii dhabuu isaaniitiif yaabbii dhabuu isaaniitiif jecha ka yaaddawan jemma kammoo dhabuun isaan gammachiiftees bakka sana keessa hin jiru jechuudha. Bagaan dhabe gaa kunoo je'ee ka deebi'u yoo taate sun waan biraa jira jechuudha. Waatu keessa jira. Amma kun maal ta'uu qabaa? Ijji isaanii imimmaan yaasuu qabdi. Yaaddoon isaan keessa jiraachuu qabdi jayya. Innama sabiilu diliin kan jirtu yaa ergamaa. Ala alladhiina yasta'zinuunaka jechuun jara hayyama si gaafatan san irra jirti. Wahum aghniyaa'u jechuun haala dureeyyii ta'aniini. Raduu jechuun ka jaalatan bi an yakuunuu ta'uu ka jaalatan isaan. Maal khawaalif jechuun warreen hafee wajjiin. Waxaba Allahu jechuun rabbiin ni hagooge. Alaa quluubihim jechuun qalbii isaanii irratti ni hagooge. Fahum laa ya'lamuuna isaanumaan beekan. Addunyaa fi akhiraa adda baasanii ilaaluun beekan isaayyaa. Laa ajidu maa amilukum alee jeeni bar. Makiinaa wataaddaraan qabu. Saniifuu makiinaan dhumtee jirti. Wanni isin fuunuun hin jirtu. Jee itti himatee bar kunoo mootummaan. Saniifuu jarri sun qa'eetti hafee nasayaa yaaduu qaba jechuun machi tattaanii. Kun immoo aadaa Arabootaa keessatti waan takka hoggaa guddisuu fedhan 70 jedhan. Oromoon maal jettime? 2000 faa jette jechuudha. Saniifuu kuma Oromoon akkas jettu san isaanis 70 jedhan. Harka 12 faa beekti maanis Oromoon. 12 ni jetti, 2000 al lama ganiis ni jetti. Saniifuu isaaniitii tokkas ja'aaf kana je'e malee 70 oliis yoo kadhateef waa takka irraan qeebalamu jechuudha. Duraan akkas je'eetumma Rabbiinuu garagalee walaa tusalli alaa ahadin minhum maata abadan je'e. 70 jechuun sun lakkoofsichi dhaabbachuu hin deemu jechuudha. Hanqa fedhe yoo kadhateef irraan qeebalamtu jechuma. Yaataziruuna ilaykum gara keessanitti sababii yookiin uzriin himatan isaanii. Idaa raja'tum ilayhim hoggaa isin gara isaanii dachaatan uzrii himachuu ta'an jemma. Qul jeeti yaa ergamaa kiyya. Laa ta'taziruu jechuun uzrii himachuun baddinaa. Lan nu'mina lakum jechuun nuti isin hin amannuuti uzrii himachuun baddinaa ji'iini. Qad nabbaana Allahu jechuun Rabbiin nuu himee jira. Min akhbaarikum jechuun waa'ee teeysan informationa keeysan Rabbiin nuu himee jiraati uzrii himachuun baddinaa jiini jemma. Hayyee lan nu'mina lakum nuti isin hin amannu uzrii himachuun baddinaa. Qad nabbaana Allahu Rabbiin nuu himee jira. Min akhbaarikum oduu teeysanirraa nuu himee jira. Wasayara Allahu jechuun gana Rabbiin arkuu taa'a. Amalakum jechuun booddee hujii teeysanii warasuulu ergamaanis arkuuf ta'a jemma. Rabbiin duraanuu ni beeka jechuudha. Saniifuu kana jechuun dirree baasuu ta'a jechumaaf deemama. Wasayara Allahu jechuun gana Rabbiin dirree baasuu ta'a amalakum hujii teeysan. Eega dirree baase booda warasuulu ergamaanis ni arka jechumma. Summa turadduunaan eeganaa ni deeffamtani. Ilaa aalimil ghaybi gara isa waan namarraa fagoo beekuu sanitti ni deeffamtayya. Washaadati jechuun waan nama biraatiis ka beeku. Fayunabbi'ukum jechuun Rabbiin sun isiniif himuu taa'a. Bimaa kuntum ta'maluu waan isin hojjettan kana isiniif himuu ta'a. Sayaalifuuna billaahi lakum gana Rabbiin isinii kakachuu taa'an jemma. Warra dhabanii hafanii bar munaafiqtoota haasa'u jiran mayi. Ayyee idan qalabtum ilayhim hoggaa isin gara isaanii dachaatan gana isinii kakachuu taa'ani. Litu'riduu anhum akka isaanirraa garagaltaniifiya. Fa'ariduu anhum isinirraa garuma galaame. Innahum rijsun jechuun isaanuu najisa jemma najisa. Wamaawaahum jahannamu galoon isaanii ibidda jahannami. Jazaan jechuun galata haala ta'een jahannamiin sun bimaa kaanuu yaksibuu waan isaan hojjetaniif galata barje. Yaalifuuna lakum jechuun isiniif kakatan jarri munaafiqtoota. Litardoo anhum akka isinirraa jaalattaniif jecha. Fa'in tardoo anhum yoo isin isaanirraa jaalattaniifiya. Fa'inna Allah laa yardaa Rabbiin hin jaalatu. Anil qawmil faasiqiin warra ajaja isaarraa bahe irraa Rabbiin hin jaalatu. Al-A'raabu jemmaatis garagalee Rabbiin. Al-A'raabu jechuun warreen tiifatteedhaatiitu ashaddu jechuun jaboodha. Kufran jechuun kufriidhatti isaaniitiitu jaboodha jemma. Wa nifaaqan jechuun munaafiqummatti jara saniitiitu irra jajjaboodha. Wa ajdaru jechuun akkasuma maasis dhugaadha isaan suni. Allaa ya'lamuu beekuu dhabuun isaanii dhugaadha. Huduuda maa anzala Allaahu daangaa waan Rabbiin buusee alaa rasuulii ergamaa isaa irratti jemma. Saniifuu laal A'raaba keeysa tiifattee keeysa warruma dhugaan kufrii qabuu jira, akkasuma warra munaafiqummaan isaanii cimtuu jira. Akkasuma maasiis warra beekomsa hin qabnellee jira jechumma. Hayyee ka isaan san hin ta'in. Hayyee waaydaru jechuun warra dhugaatiitu jira. Hayyee waaydaruun dhugaadha isaan suni allaa ya'lamuu beekuu dhabuun isaanii. Huduuda maa anzalallahu daangaa waan Rabbiin buusee kana. Daangaa Rabbiin buuse kana beekuu dhabuun alaa rasuulii ergamaa isaa irratti. Wallaahu aliimun hakiim Rabbiin beekaa ogeeysa. Isaanuma san hundaa'u adda beeka. Kamtu gartee kaafira, kamtu munaafiqa, kamtu wallaalaadhaa isaanii adda beeka Rabbiin. Wa min al-a'raabi jemma kunoo innuu. Galanii sababa maali? Irraa jaalataniiti jechuudha. Waan isa uzrii isaan dhiyeeffatan san irraa jaalannaan maaltu dhufa jechuudha. Irraa garagaluu dhufa. Wajjuma deemu jira malee wal faallessu hin jiru quraanni. Wal hin faalleessu. Namni waan takka hoggaa jaalate maal godha irraa garagala. Hidhiisa jechuu waan san. Eega kana taate baqaa taate uzriin teessan tun fudhatama ni qabdi jaanii irraa jaalataniiti irraa garagalanii. Hayyee wa min al-a'raabi jechuun warreen tiifattee irraa ni jira. Man yattakizu jechuun nama godhatu fa'aa jira maa yunfiqu waan kennu sana. Maghraman jechuun warra kasaaraa godhatu fa'aa jira jayya. Man yattakizu jechuun nama lakkaa'uutiitu jira. Maa yunfiqu waan karaa Rabbiitiif kennu. Maghraman jechuun kasaaratti kalakkaa'uu jira. Wayatarabbasu bikum jechuun warra isinitti eeguutiitu jira. Addawaa'ira jechuun faraqaa hamtuudha ka isinitti eeguu jira jamma. Akka isin moohamtan, akka amantiin ta'een tun addunyaadhaa dhabamtu warra isinitti eeguu jira. Alayhim jechuun isaanitti haa deebitu. Daa'iratu soow jechuun faraqaan hamtuun isaan isinitti eegan sun isaanuma irratti haa taatu. Afaan isaanii qottoo dhagaa dhooyte jemma Rabbiin. Wallaahu samii'un aliim Rabbiin dhagayaa beekaadha. Wa min al-a'raabi jechuun akkasumummaasiis je tiifattoota irraa ni jira. Man yu'minu billaahi nama Rabbitti amanuutiitu jira. Wal yawmil aakhiriin nama guyyaa aakhiraatti amanuu jira jamma. Wa yattakhidhu jechuun ka godhatuu jira. Maa yunfiqu jechuun waan kennu kana qurbaatin indallahi ta Rabbitti isa dhiyeessitu jechumma. Qurbaatin jechuun dhihaannaa ka godhatuu jira. Indallahi Rabbi biratti waan isaan dhiyeessisu ka godhatuu jira. Wa salawaati rasuuli du'aa'ii rasuulaatti waan isaan dhiyeessu takka ka godhatuu jira jechumma. Akka ergamaan isaanii du'aa'ii godhu barbaaduudhaaf warra kennatuu jira. Alaa jechuun dhagayaa jemma Rabbiin. Innaa qurbatun lahum jechuun isiin tun isaan dhiyeessituudha. Rabbittis ta'ee du'aa'ii ergamaattis ta'ee dhiheessituudha jemma. Saniifuu a'raabnummaanuu bakka sadiitti daqoodamaa jechuu jira jechumma Rabbiin. Meekam ashaddu kufran wa nifaaqaniin jira. Akkasuma maasiisi man yattakhidhu maa yunfiqu maghramaniinis jira jechuudha. Warra waan kennu kana kasaaran lakkaa'u jira. Akkasuma maasiin nama Rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanuutiitu keessa jira jechuun isaanummaanuu ka tokkoo miti. Sayudkhiluhumullaahu gana Rabbiin isaan naquu taa'a. Fi rahmatii jechuun jannata isaa keessa gana Rabbiin naqa. Inna Allaha ghafuurun rahiim Rabbiin isaaniif araaramaadha. Isaaniif rahmata godhaadha. Eeyyuwa. Wasaabiquuna alawwaluuna jechuun warri duratti hirmaatan yaa. Wasaabiquuna jechuun warri jalqaba hirmaatan. Alawwaluuna jechuun duree isaan kataan minal muhaajiriina. Warreen godaananii fi wal ansaari. Hayyee warreen Madiinaadhaa sun deeggartoota ergamaa sanirraa kan ta'an isaan suni. Walladhiina ittabacuuhum jechuun warri isaan jala deemaniis jemma. Minal muhaajiriina jenne laa. Saabiquuna alawwaluunaan sun eenyu? Minal muhaajiriina warreen godaananirraa isaan ka ta'an amma. Makkarraa Madiinatti warra godaane. Biyya biraarraa ka Madiina godaane. Wal ansaarii jechuun akkasuma ammaas warra Madiinaarraa ka ta'an jechuu jarri sun. Walladhiina ittabacuuhum warra isaan jala deemanirraa ka ta'an biisaaniin toltuudhaan. Mee jara kana walladhiina ittabacuuhumii eeysarra geeysina? Wassaabiquuna al-awwaluuna irra geeysina jechumma. Walladhiina ittabacuuhum warri isaan jala deemaniis biisaaniin jechuun toltuudhaan ka isaan jala deemaniis radiyallahu anhum Rabbiin isaanirraa jaalate. Waraduu anhu jechuun isaanis Rabbirraa jaalachuu taa'ani. Wa a'adda lahum jechuun Rabbiin isaaniif qopheeyse. Yokii maal jennee fassaruu dandeenya jedhan wal ansaaru je'ee warra qara'uu jira jedhan amma. Qiraatiin wal ansaaru jetti sun jirti. Saniifuu eessa irratti haxxafuu deemna yeroo san wassaabiquunaa irra geessuu deemna amma. Wassaabiquuna al-awwaluuna warri jalqaba hirmaatan amantiidhatti. Min al-muhaajiriina warra godaanerraa isaan kata wal ansaaru. Akkasuma deeggartoonni hayyee Nabi Muhammad warri Madiinaa suniis je. Walladhiina tabacuuhum warri isaan jala deemaniisi. Isaaniin toltuudhaan radiyallahu anhum Rabbiin isaanirraa jaalatee jira. Waraduu anuu jechuun isaanis Rabbirraa jaalatan yookiin jaalachuuf taa'an jechumma ganaa fuula dura jechuudha. Contextually fasarreetimma. Jaalachuun isaanii irgixii taanaani hayyee maadiidhaan irraa abbare jedhan amma Rabbiin. Wa'adda lahum jechuun isaaniif qopheessee jira jannaatiin ooyiruu tajriyaatu taataa jala siidhaa lanaaru laggeentan yaatu. Khaalidiina fiihaa abadan hoggayyuu ooyiruu san keessa katattaan haala ta'aniini dhaalika alfawzu al'aziim ooyiruu kasii san harkachuun milkii guddoodha. Wamimman hawlakum jechuun warra isin moggaarraa ni jira. Min al-a'raabi jechuun tiifatteedha. Munaafiquuna jechuun munaafiqtootaa jira. Wamin ahlil madiinati warra madiinaarraayis munaafiqtootaa jira. Maraduu jechuun ka hafan. Alan nifaaqi jechuun munaafiqummaa irratti warra dawwamanii jira jemma. Istamarruu jechuu. Maraduu jechuun tamaaduu jechuudha. Warreen hafaniitiitu jira munaafiqummaa irratti. Laa ta'lamuhum jechuun kan ati isaan hin beekne yaa ergamaa. Nahnu na'lamuhum numaatiitu isaan beeka maleedha. Wala ta'rifannahum fala ta'rifannahum fi lahanil qawli kajuu sunoo duubaree. Sun imma mallattootti sii goonaa jechuuf deema malee abaluu fi abaluu abalu jee maqaa isaaniitiin beekeetii miti. Ergamaan alayhi salaatu wassalaam namoota 14 wal jala tarrisee guyyaa himee qaba jedhan amma. Sunilleen hanqa tokko maqaa dhawe malee cufa isaanii beekeetii miti jechuun magaa. Laa ta'lamuhum jechuun kan ati isaan hin beekne. Naanu na'lamuhum nuutu isaan beeka malee maqaadhaan. Sanu'azibuhum gana isaan qixaanna nuti jarakkasi. Marratayni jechuun harka lama. Yeroo lama isaan qixaanna jechuu takkaa isamma. Yookiin azaabummaa dachaatti goona jechuudha. Hayyee summa yuradduunaan eeganaa ni deeffaman akkasumaa wajjin ilaa azaabin aziim gara qixaaxa guddaatti deeffaman jechuun fuula dura. Yeroo lama jechuun kun duba reemee maal jechuudha? Addunyuma tanarrattuu ni cinqaman jechuudha. Balaan biraa takka isaan mudatti jechuudha. Quraannummaanuu isaan arrabsa jechuudha. Mataa gubbaa isaan gadhawa jechuudha. Hayyee akhirattis akkasumaasiisi azaaba guddaa isaan hafata jamma. Wa akharuuna jechuun ummata biraa jiran maasiisi. Itarafuu jechuun kaa fudhatanii jira. Bizunuubiin balleessaa isaanii kalaxuu jechuun warra laaqanii jira. Warra makan amalan saalihan hujii bareedaa. Wa akhara sayyi'an jechuun bi akhara waawattiin maanaa baattiiti jan. Bi akhara sayyi'an jechuun hujii biraa fokkataa wajji warra waliin laaqanii jira. Asallaahu jechuun Rabbiin ni qajeelama. Ayyatuuba alayhim jechuun isaaniif tawbaa deebuun amma tawbaa isaanii isaanirraa qeebaluun Rabbii dhugaadha. Amma hamtuu fi toltuu waliin laaqan jechuun isaan akkanaa kun. Kan ammoo fuula dura Rabbiin isaanii bira dabruun ni qajeelama jee bira dabri. Inna Allaha ghafuurun rahiim Rabbiin isaaniif araaramaadha. Akkasuma isaanii rahmata godhaadha. Khudh jechuun fuudhi ati yaa ergamaa min amwaaliim jechuun qabeenya isaanii irraa fuudhi. Sadaqatan jechuun zakaa tuxahiruhum aboo isaan qulqulleeysitu watuzakkiihim jechuun tan isaan qulqulleeysu takkuma bihaa jechuun isiidhaan tani qulqulleeysitu ati wasalli alayhim jechuun isaanii kadhadhu du'aa'ii godhe hoggaa isaan zakaa isaanii gizee fidan salaanni imma asitti addu'aa'u isaanii kadhachuudha malee irra salaatu jechuu miti imma inna salaataka jechuun isaanii kadhachuun kee suni sakanun lahum jechuun isaanii tasgabbuudha tasgabbii taati jechuudha qalbiin isaanii ni tasgabbooyti wallaahu samiicun caliim jechuun rabbiin dhagayaa beekaadha alam yaalamuu sa jarri kun hin beeyneesa anna allaahu huwa yaqbalu tawbata rabbiin akka tawbaa qeebalu hin beeyneehi an ibaadii gabroota isaa irraa wayakudu sadaqaati sadaqaas akka rabbiin namarraa qeebalu je wayaqbalu sadaqaati kennaa kennatan akka rabbiin namarraa qeebalu hin beeyneesa وأن الله هو التواب الرحيم ربين أكان توبة نمر الديبئة نما رحمة قداته ربي خنو هم بينيسا وقل اعملوا وجد جئيني فسيرى الله جتون غن ربين أركوتا عملكم جي كيسني ورسول إرجما في والمؤمنون مؤمن توني نس غن قرچوتان وجين تيسن لا لما أيه غن دربو تيس غيا قياما رايچما يوم تبلى السرائر ديمغا وستردون أن غن ديفمتني إلى عالم الغيب والشهادة غير ربي وأنا من رافقوتي في وأنا براتي بيخوتي فينبئكم ربي لسني في ممتاع بما كنتم تعملون وأن سنوجت وآخرون يجون أمتوت براجرة مرجون جيشون خبود آن فمن لأمر الله جيشون أجج ربي كيف والربي نسان كيس مرتيسف وربود آن فمن جيشون كوني جرس دين سني أي كعب بن مالك في مرارة بن ربيع في هلال بن أمية يجورا أي جرس دي وعلى صلاة الذين خلفوا جرجوسا نقام إما يعذبهم ربي يفريتان نكتاتا وإما يتوب عليهم يفر ربي نسان إذا توبة ديبيا توبة ثاني راكب ليا والله عليم حكيم ربي بيخا أوجيسا. سبحان ربك رب العزة.